Maali oofuuf jechaa maa oolta? Yaa caaltuutu yaarra laale. Calsi haa godhu maal feetoo? Hii. Ati gaa durattuu gisee naan si faarsuu kee akkuma si faarsine feetaati. Yaa. Har'a saafii tokko tokko na hojjaa Maal jira argatte? yaa'u deemuu fadha har'a hiikkami. Maal argatte warra waan na faarsitu? Mee kee mana saafii tokko jireenya. Hii. Har'a hojii raas nyaanne deebiin si faarsa ka duratti raatan hojii nyaattu. Alhamdulillah jechuun qabda bira salaata sila Ee sujuuda. fara alhamdulillah rabbil alamin ah. Miiraan si dhungu dhahee si akka. Na dhagaye. Hii. Ah. Ayyaa waan gaa'oo maarkoon qabu rubbumaa jira. Amma nin deemaati. Yaa guddi harka haraan gattaa haa obboleessa. Intala tiyaartii yaamsa. Maqaa sigaamee har'an tana mana isaa guyyaa tokko dheeneeti. Wajjin haa tororee as deemna. Ajaa'iba qabda maal jettee sitti si jala deemaa obboleessa. Kai kaa mana isaa guyyaa tokko dheenee as deemna hojjaa tororee yaa. Eh? Kai naam. Hojjetu irra. Yaa. Hayyaa. Hin ta'u. Eh? Hin ta'u. Wajjin deemtu. Maal si jala godhu sila? Hayyaa mee Mee mana. maal si jala godhu harutti? Bar wajjin deemnee tororee jeeti gaanii dubbiin siin taatu akkuma si aarsisu duraanuu. Hayyee. Taayyee birraa walumaa dhagee as deebi'a. Deema hayyee. Hayyee mana godhu gaa. Deemin jee. Sin deebisini. Dhalagee faayaa bullooti yaa raazooti ah ramadaana akkamitti yaa akkamitti naa baarta billaa aleek mee ramadaana kana yaa rabbi sin deebisin gisee tu kana gana gurbaa mee yaa tasi fakkaattu tana fakkaattu irraa dhaluu taati. Astaghfirullah. Rabbiin hin jenne haa. Eh? Rabbiin hin jenne hin jee. Hin katamne. Amma dur. Bar intala waan isra kasaare dhageessee silaarra soomana birraa Intali. waan isra kasaare. Intala dhabii. Eh? Numaa turtan naan jetta har'a. Osoo ittu osoo ittu. Eh? Tana mootii orkeessu mataa isaa mana isa taadhessuu Dhagee amma. Yaa Rabbi. Amma du'aa naa godhi yaa ramadaana. Baatii ramadaanaatiin namni wal abaaru du'aa walii walii wal gaggeessa laal. Gisee gabboos du'aa wal godhan. Gisee oseenanis salaamta nagaa waliin jedhanii. Waan goote duraan nu beekta. Afaan maasasa gootee amma tana afaan kee walitti qabadhu kuti haa. Abbayi. Yaa rabbii siin ana rabsin kaa yaa waan kun jaarsa keeti yaa. Yaa gudeeti. Bar haqa jaarsaaf jaartii warraa qaban jaan. Eh. Rabbii tokkicha malee haadha abbaan kan nyaamu beekan yaa maal taate yaa. Hayya ammaan tana oduu ta'e namaa miti kasee eegu jiru ammaan tana na biraa Namaa deemtu bari yaa. moo deemtu. Niin deema duba. Yalla, haa deemta. Duba na baarin kaa yaa maal Haa taate. deemu kuti. Yaa dha amma kiyyaa rabbii siin ana baarin kaa. Yaa haadha Gana gana amma na dhalteetiin si eegu jiraati. Siif hin dhala. Ah kana faajii na gammachiisa Eh, akkan siif hin deemutti. dhala. Homaa takka jedhee. Hayyee hayyee nagatti gaa'ee. Sabar wal ziyaaranii wal salaamii wal gaggeessanii maal taasisan? Yaa obboleessa kiyya deemu kan maanta karaan si harka wallaahi hulaan laal gaala naqaan siin jee. Gabbee. Hayyee na gaggeesse kan amma sana salaamii maal taate yoo? Amma gabbee keessa si jaan gabbaa haa yaa obboleessa kiyya. Yaa Ramadaanaa wal afaan nu gaggeessiniiti yoo ah. Innis numa barkaachisee eegu jiru biyya toorarra jee. Hayyee taate duraan gajaartii hojii kottu jeete amma koomatii waan dhufeen jaan jaartii nama bira kutteen jaan akkam jette? Ee ee. Akkasuma jaanii? Gizaan dhufe gaa yaa raaba godhii waan qopheessinee eegi. Godhuu qofa. Siin garsiisa. Deem laala deem deem. Godheen si kaayaan jee. Hayyaa. Nagatti gaa'ee? Ee. Nagatti hayyee? Nagatti. Nagatti. Ah. Yaa nagatti waan jimaallee hin qabu. Na dhagaye kaafee jaaliti yaa jaaltu. Ooyo. Hin deemne. Deemuuf hin deemu. Eh. Yaa nooliidhaa fi waan Hayyee. jimaa kaa namni gisee nama bira dhaqu beekta harawaayyatee nama bira dhaqa beekta. Eh. Mee naa kan faayaa jaaltuuti. Ati numa deemtaa Baraat miti. bar. Numa deemtaa miti. Ilmaan tiimaa bar maal Siifin kana si. Ayyee gaamee yaalitii naa kan gaamee namni bar gisee gartee kan nama bira dhaqu Siifin kana jee bara man kana haasoo Hayyee. dheeraa kana dhiisi. Hayyee. Telefoonaa bakka toosaan garta achi achi jira. Eessa mee agarsiifne? Achi. Harki maal ta'e miilaan agarsiifte rabbi sodaadhuuti yaa. Amma tana dubbii dhiisa obboleessa fudhadhu achumaan kuti. Tole yaa kunoo waan jirtu kaa wajjala. Obboleessa kunoota achi siin jeechi fudhadhu hawai. Ani miilaan naa tilmaamti yaa jaartuma akka hin banaa jaa. Aa harki yaa. Yalla achumaan baafadhu. Ah, Hulaanis baafadhu. banaa dhala. Eh? Hulaanis bana banuudhaan sin daran. Kophee yoo naa kennitu? Kopheessi har'a. Eh? Cicciroon achi jirtu saneera. Salmachiisa. Jetteere? Eega sana. Hayyee nagatti yaa. Nagatti gaa'ii. Hayyee nagaa adeem. Hayyee. Eessaa jira miti nageenyi bakka ati jirtu. Hai. Hundumaatu kophee naan jaa isa kophaa haa gochuun hin jee baarsa. Wayi numaatu kopheedha. Kophaa isaa godhu kophaa isaa bulchu kuni. Kophee fadha numaatu narra. Kana kophee deddeemu ofiifu. Kana dirqina kananiif hin beeku inni. If hin kabaju hanga isaallee hin beeku. Numaatu kopheedhaan ni ergata. Kan hin jaaladhu bareedaa sabboonaa hin beeku inni. Kan kophee isaatu hin ga'u. Maal godhate isa? Amma onnee maana falak na godha ittiin dawwaladhaa. Mee isa jira isa? Yaadee. Ah, wayan kanuun akkanatti yaa yoon inni ishee ajjeesu isa abaarsa yaa ah. Namni gisee nama jibbu fuudhu dubartuu akkanuma. Kophee inni naa gara minnaan oomee kuma irraa asii kana yoo. Ayyaa awooti silaa tokkuma irraa dhalee siin yoo duutillee yoo silaa wallaahi rabbi. Ulaa kunoo dhufadhu rabbi si ajjeesu. Wayisa kutu telefoona. Kunooti. Nama akkanaatti yoo dawwalatan malee kana xaasaa. Xaasaa fuulu kajaan hin akkana dheera. Aloo, jaalallee kee akkam? Nagaa. Fayyaada wallahi yaaduma kee malee. Ee kun xaasaan kutee bara. Ati hin dhuftuu ree? Dhufu jirtaa? Ee bara. Taa'ee sitti seeku jira laala. Kophaa tiyya ta'ee laa. Xaasaas firaadee. Namicha namaatu ganamaan hin firaadee. Fursiiseetu mana ree. Ee. Hayigaa tolfadhee sitti seeku jira gaa an turin irraayyuu. Haya habiba. Sin eegayya. Nagaatti. Bye. Hayyee dhufe habibtii tiyyaa. Awwa gurbaa daafkaan kun addaan nu baaseeti. Sagal dhaltuu kurnaffaa naaf dhalti. Tiyyaa moo tiyya tiyya hayyaa. Abshir ammaan dhaqaaf himi. Keetii dhufu jira. Keetii jira wal qixxeessaa mana kanas. Yaa. Eenyu? Dhufe fakkaatti. Wayi dhaabbadhu mee siraa hin Wayi dhufee bar dhaabbadhu mee. Dhuftee? Haala caaltuu tiyya kan dhaga'ama. Fayyuma. Nagee wala alhamdulillah. Wayyaa na Nama jirta? Haa. Alhamdulillah. Akkami? Seena kaa. Ammoo soomana kanaa ture. Gittaay haa gittaay. Ayyee. Gittaay. Dadhabdee jirta bishaan kanas si bingi jennee. Soomana kanaa nu dadhabsiise. Haa. Dhugi hodhu. Soomana hojii jajjabaa mucaaltuu tiyya. Wallahi nagaa fayya maamii fi. Haa. Yaaduma kee malee. Haa. Namni dhugaan wajjin. Nyaadheetiin jira wallahi ammaan tana. Nyaadhu. Awoo yaadni keetu mataa gara na galcheeti. Akkamittoo dhiyoo tana mee akkanumatti itti hagursuu malee na dawwaluu dhiifte mee maal taatee hoo? Awoo xiqqoo dalagaatu biizii na godhe. Hee Namni ammaa sa'a 24 dawwalaatuma olaa qaama. Bilbila keetii seef hedduu hin qorannee akkasitti haa. Ammaan tana Akkuma seef hin qabadhee godhatne. caaltuu tiyya onnee tiyya jeetiin amma seef godhadheetu jira. Kiyyaan sana seef. Sanurraa dhiisa kan ammaan tana anaa gammachuu jiru gammachuu ta'e narraan balleessiniiti. Awoo dhugaa keetii istoofullaa jechuun qaba maqaa isaa dhawuudhaaf. Sanurraa dhiisa akkanatti adda nu baasee akkanatti Oo isoo. hannaan ramadaana kanaan ol bira nu fiduu kanuma. Ana amma gaa. Silaa ramadaana kana ol bira jiraannee hojii bashannannee kofallee hojii jiraachuu qabna ammoo kanaa hojii musiibticha jennaa. Ammallee yaadin isin keessa. Ammallee. Tasaa kana keessaa dhayuu. Isa jalaa dhee formaata godhatiin jiraa isin jedhe. Bas, bas. Atis onnee tee keessaa formaata godhi isa. Duraanuu seenne maal keessaa godha? Saniifuu wal harkannaa abshiir maal kun nyaadhu. Duraanuu gaafa abbaan keessa kan nuuf sanuu gurbaa saniif. Sagallaltuus kurnaffaas jedhalti jeetiin bar murteessee jira kana. Ee bar ati kanaaf ni dhalatteetu yaadin kaa. Haa dhiisee. Ni yaadin. Kanaaf dhaluu goosis haa. Ni maraadhe. Osoo nan jiruu moo. Ayyaa. Haa nyaadhu haa nyaadhu. Hayyee hayyee ni nyaadha. Mee bara osoo ati nama. Nyaadhu haa. Hoo hoo. Bari yaa mamma hiyya jaalala ijoollummaa ta gaafa dura hojii dabarsine sana. Ilaa ammaan na keessa jirti. Na keessaa hoo bahuun teessuun siin jaa. Baran onnee irraa hin si jaaladhaati. Wannummaan sin irraanfanneefu sa'aatii 24 jaalala teenya ta ijoollummaa sana laaleeti kaa. Eh? Mee dhiisi ta'e. Waan irraanfatamuu miti bar. Bari yaa mammee hiyya bari gizeen inni na bar dhuga baanta yaa mammee hiyya bari gizeen inni na dhungatullee bar sumaan na dura dhufaa siin jee jaalala teenya ta gaafa ijoollummaa san kaanii beektaa. Wayi waan dagatamu isaa. Mee dhiisi kaa. Anu giseen yeroon bishaan dhugu bishaan keessatti sumaan arga. Hirriiba rafu. Nama biraati hojii yoon haasa'e sumana fakkaata. Yaa hojii isaa. Kana rabbiin isaa adan qabu gaafa ayyaama ramadaanaa. Isa bara kanuma fuuneetuma achi keenya magaaluma xiixxii seennaan kiyya sana miti. Inshaallah bara maatiin numa eegii siin jee bara. Bishaan isa kaadhaa ni godhan kana. Waliin martee Yaa kaa. Inshaallah. Bara maammee kiyya bara si yaadee jira afaan kana. Hanga takka si nun gaddoo ramadaana. Ayi ramadaana bar soomana. Soomana maali maammayyee? Soomanni haa bahu sanboota akka feetan na dhungatu. Jettee? Tole. Yaa kaa. Rabbiin nu dhiisu du'aayii godhachuu jirra maal jechuu jirra. Ana amma du'aayii halkan guutuu salaatee isin dhaabbachaa bulu yaa rabbi waliif nu qoodii gubbaa kana akka dibbeetti anaa isa dheeyachaa isin jiraatu. Egaa eegeetti jetteefu. Yaa kaa. Ani gubbaa kana agartee mi? Rabbiin karaa irraa narraa achi hameessu jedheen du'aayii godhachuu jiraatu. Naaf eegee akka kana jaalanne. Walumaanuu sujuuda godhu jirra. Saniifuu haa. Irraa qeebalu. Siin dhungadheettee du'aayii ati godhachuu jiru kana ramadaanaan na dhungattee nu harkaan balleessin kana. Khalas dhiisee bara mana iiduma irratti eeggannaa siin Iida irratti naaf iida hojii goonaa. Isa bakka keenya keenyallee. Nu beekaa misaatis ati nu beekaa misaa. Eegaa. Inshallah iida tana hojii goonaan hojii goonaan. Hojii goonaa amma kaaniin deema. Ay nyaadhu haa maamayyee. Nyaadhee Nyaadhu khalas. haasawaan waan sofachiise nyaadhu haa. Nagee jira Nyaadhu, nyaadhu. ufeetiin jiraati galatoomii. Nyaadheetiin jira bara. Maamaa nyaattee miti nyaadhu haa. Yaanni keetu qoonqoonatti hin dhiisu bara. Hin deema. Eegaa bariyaa caaltuuti. Ooyyaa. Eegumaan si harka hin kana hoo nyaadheeti. Saniifuu kaa walitti deebinaati. Hayee. Abshir naan hin deema ammaan Eessatti tana. Niin deemta? kaa amma namaan Maamayyee? jechuudha. Sa'aanis deemtee jirti. Ay. Niin kaa. Dhaabbadhu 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 mee. Maali gaa kalaas nageetti nageetti ni dhufa. Ay waan olillee. Niin qaba niin qaba niin qaba. Lakki Niin qabaan Lakki jee. Niin qabaan jee bar. Awoo niin qabaan isa kaa. lakki maamayyee. Ayyaa. Wanni kiyya keetii beektaa malee. Ani Sigaarii godhe. Guutee tuuti yaadi. Niin qaballee dhaatiif dararte kaa. Lakki caadi. Wanni kiyya keetii. Ayyaa abshir nagee. Ayyaa gaa nageetti jira. Ayyaa nageetti. Haa nageetti. Ayyaa nageetti. Ayyaa. Dabbaree. Ayyaa. Qaamatti irraa gadhee quura godha laalaati dhiira akka xiyyaa jiru dhiiraan. Ni beekaa. Tarta akka takka akkanatti qaba akkana tana seenna jechuudha. Waaw. Eh? Boo kana maaliin isaa abaaraa miti. Rabbi riskii gurguddootti haa kan gurbaa. Eh? Inni ka dalagu kan nyaatuuf bara. Eh? Rabbi riskii itti haa kan boo.